Sahaabaa Rasuulaati, nama jabaadha. Zaydiin Rasuulli alayhi salaatu wassalaami gaafa dura ergaan Nabi Muhammaditti dhuftu warra mana Muhammad keessatti guddate irraa tokko. Mucaa filatamaa akka Bilaalitti biyya biraatii dhufe. Zaydii Muhammad jaanii yaamaa turan. Dhiira dardarummaan Abii Bakrii fi Umar ibnu Khaxxaabitti shaaraktee turte dhiira ganamaati. Usaamaan eega dhalate booda abbaa gaarii dhiira xiqqoo qeerroo ganamaa sanirraa ganama Nabi Muhammad irratti warra harka isaa irratti biddeena mana isaa nyaatee biddeena Khadiijaa nyaatee ganamaan bahe sanirraa kan dhalate sun كان يتابع النبي صلى الله عليه وسلم في كل لحظة ولحظة. Yeroo hunda nabii Rabbii kana akkaan hordofaa ture. Waahiitu nabii qaceelchaa, inni immoo nabii Rabbiitti hidhateeti akkaan hordofaa ture. Hanga halkan yeroo hunda dhaqee ziyaaruu, waqtii jijjiirratee ziyaaruu eegalu jechuudha. Nabiin sa'aa tana maal godha kan jedhu hordofa mucaan sana. Maal godha sa'aa tana? Halkan itti dhaqa. Rasuulli deebisaa fi ummata barsiisuuf qophii waan ta'eef yeroo toohatu hunda waan rasuulli dalagu san gabaasa godha ummata Muhammadiif. Kana baatiin Rajabaa yogguu geesse mallattoon milkii ta walin dhaabbattu tun Rasuulli ergaa isaa san Rajaba baatii kabajaa qabdu, Ramadaana baatii caalama guutuudhaaf Rabbiin waggaa keessatti jiinii isa caalun dhufin jechuu hime. Rajabaa fi Ramadaana jidduu akka malee hordofaa ture. Kana Rasuulli gaaf tokko alayhi salaatu wassalaami Rajabni dhumee Sha'abaanni jalqabe. Sha'abaanni jalqabnaan Rasuulli soomana jalqabe. Guyyaa Sha'abaanni takka jedhurraa. Rasuulli ol fudhatee sagalee himee namarratti jabeessuun feene. Aishaan mana keessa jirti. Ergama Rasuulli dalagu kana yeroo yeroon ummataan geessi. Usaamaan itti hidhatee ilaalaa ture. Boodarra yogguu hanga tokko Rasuulli oofe. Faqaala yaa Rasuulallah, bu'aan hordoffii isaa waa gaafatee baruudha. Yaa ergamaa Rabbii, irra hedduu Shaabaanni seennaan kasoomantuun si arka. Duran sunnaa guyyaa guyyaan soomanta. Walirra abdee soomanuu jalqabde takka je'een. Irra hedduu hanga dur caalaa yaa Rasuula Rabbi, zikrii fi Quraana ka heddummeessituun si arga. Hanga dur caalaa jabeessitee tanaan si arke yaa ergaa Rabbii je'een. Jijjiiramni sirratti arke hedduun kun maalirraa hijee gaafate Usaamaan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. فقال صلى الله عليه وسلم: شهر شعبان شهر يغفل عنه كثير من الناس، شهر يغفل بين رجب ورمضان. Akkana jeen nabiin alayhi salaatu wassalaam: jiinii ammaan tana ati anaa agarte kana ji'a keessatti namni kabaja isaa xiqqeessee akka malee keessatti if dagatu jedhe. Waggaa guutuu irraa ka'ee hanga Shaabaana gahutti ilmi namaa ummanni Muhammad yeroo tana if dagata. Baatii lama tan gurguddoo kabajaa qabdu ta caayaa irra dhaabdurra bu'ee je'eeni Shaabaanni kun. Duran baatii hurmaa qabdu Rajabaatu jira. Boodaan ji'a Ramadaanaa ji'a. Quraanaatu jira. Namni hogguu Rajabni ga'e baatiin Rajabaa hurma qabdi beeka. Achirra tarkaanfatee Ramadaanni baatii Quraanaatii beeka. Jidduu kanatti ibliisni tapha taphatee Ramadaana nama hoongeyse. Baatii namni keessatti dagate akkuma kee kanatti haanatti hidhatanii jeetiin jijjiire je'een. Shaharun turfa'u fiihi a'maalu l-ibaadi ilaa rabbil aalamiin. Achitti hin dhaabne nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yaa Usaama, baatii keessatti gabaasni waggaa walis sassaabamee gama rabbiitti ol fuudhamu je'een. Tanaan rifachiise akka malee. Baatii keessatti if dagatan jechuu qofaa miti. Shaharun turfa'u fiihi a'maalu l-ibaadi ilaa rabbil aalamiin. Gara rabbal aalamiinaatti dalagaan teeysan ol fuudhamti wal geeysee je'een. Fa'uhibbu an turfa'a amalii wa ana saa'im. Anaa soomana qabu. Anaa akhlaaqa amala nyaataa dhugiirraa jijjiirratee Rabbitti haajamu. Dalagaan tiyya ta waggaa sun akkanaa ol fuudhamtuuf hin soomana oofu jira je'een. Usaama Almazeeydii hadiisa kanarraa qara'ee Aayishaa radiyallaahu anha manatti gabaasaa turte. Rasuula Rabbii irra hedduu ji'a hedduu irraa kan inumaa hanga fixu dhiyaatu soomanuu Rasuula Rabbii Sha'abaanan arke jette. Baatiin soomanaan guutan Ramadaana qofa, baatiin heddummeessanii soomanan Sha'abaana qofa. Sababni isaa tokkoo fi takka. Baatii keessatti namni if dagatee shayxaanni keessatti akka malee garmaamu, akka malee dhaadatu, akka malee nama gargar diigu hulaa ibliisaa san cufuutu keessa jira. Baatii gabroonni waan amata keessaa oomishatan oomisha walitti qabee Rabbiin gara isaatti ol fuudhee laaluufi jira. Adeemsi karoora jechaan ture. Nizaamaan duniyaa tana tolche Rabbiin baatii Sha'baan yogguu geesse herregni guutuun walitti qabameeti sirraa cufama. Ilayhi yas'adu al-kalimu kalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'uhu. Laa ilaaha illallahtu akkaan dhiiba. Zikriin ati gootu baay'ee karoorichi gabaasa kana baay'ee dhiibdi hulaan samii akka irraa banamtu. Gabaasa qophaa'ellee sullama jala kaayanii dhiibanii jira. Inni zikrii fi soomana. Sha'abaana keessatti wanni akkaan utubaa hulaa samii banu ta'u zikrii fi soomana keessattuu laa ilaaha illallah qalbii irraa kaateetu akkaan dhiiba. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-amalu as-saalihu yarfa'uhu. Dalagaa gaggaarii santu kalimaa bareedduu san ol fuudha. Zikriin gabaasa hojjetame ol baafti. Gabaasni achi dhaqa zikrii isii dhaqqabdu san ol harkisa. Wanni hundinuu walitti hidhata qaba. Walcamalu saalihu yarfa'uhu dalagaan ati wal argatte waan ati jala qaceelchitu tana sullamaan harkisti. Zikrii fi soomanni ati gootu dalagaa walitti qabamte san utubaa taatee ol dhiibdi. Gara Rabbii jabaa jabeenya qabuu saniitti ol fuudhamti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni ilaala. Maleeykota gabaasa waggaa godhe san irraa qeebaleeti deebisaa wahii kenna. Warra faayilii riskii fide. Gabricha kana barana riskiinsa akkana akkana turte. Rakkoon inni dhiheeffates kana. Hiyyummaa keessa ture. Gadadoo hamtuun mudate. Baajanni bara kaanii bara dheengaddaa akkana akkana isa godhe. Ilmaan akkana jalatti tahan. Dukkaanni isaa akkana jira. Rakkoon isaa akkana akkana. Maleeykichi dubbii tanatti godhamees gabaasa isaa galcha. Maleeykichi dubbii fayyaa godhamees akkasi. Faayiliin sii qabame hundi ni gala. Warri ibaadatti godhamee ibaadaa safaree herrega ibaadaa barreessuu turees akkasi. Rabbi jara kana hunda suma tokkichaarraa gabaasni garagaraa yogguu galu, gabaasa guyyaa guyyaan dhufee wajji ka wal madaalu, gabaasa baatii baatiin galu wajji ka wal fakkaatu, ka kijibaa cubbuun keessa hin jirre, ka tinaayida ifirraa hir'isuun hin jirre, ka gumboo fi shirri addaa keessa hin jirre, waan ati hojjatte kan sirraan hirrifne, waan ati balleessite ka sirratti osoo hin qabin hin dagatin, hundi gama Rabbii isaanii dhaqaa. Rabbiin ilaala Sha'abaana kana. فيقول الله عز وجل، رب نجاني ملائكة سنين، ملائكة قباسا galchee fuula Rabbii dhaabbatu saniin ni ja'a: irraa qeebaluu fi qeebaltii dhaba isaanii sii fuudha. Rabbi ni ja'aani, gabroota isaa kan jijjiirama ammaa agarsiise, faayiliin kalee inni Shawwaalaa fi baatii fagoo keessa dalage, arra yogguu galtu gara boodaa yogguu laalan, ka toobbaan gara boodaa isaa tolte, ka soomana ammatti jiru, ka zikrii amma jabeessee jiru, ka ibaadaa amma harkaa qabu, waan faayilii gara boodaa san laalaaf ja'aani. Dubbiin kaatimaadha. Waraqaalee gara boodaa san maali jira Rajabaa fi Sha'abaana kana kan jedhu Rabbi gaafata. Gabaasni gara boodaa bareedaadha. Baatii hurmaa qabduu irra turee namtichi hurmaa arkate. Nama ji'a kabajaa kabajatti godhee kabaja horata. Hurmaa arkate jaaniin. Baatii Sha'abaanaa akka ati gartu kan akka ati beeytu kana jira yaa Rabbi jaaniin. يقول الله تبارك وتعالى: hanga guyyaa 15 Sha'abaanaatti ammas yeroo kenna Rabbi سبحانه وتعالى. Hadiisa وصححه الشيخ الألباني keessatti 15 Sha'abaanaa san Rabbiin يطلع على كل عبد من عباد الله، gabroota isaa hunda, warra gabaasni kun bira gale hunda ni millata. Akka gaafa Badrii ummata millatetti, akka gaafa Arafaa ummata millatutti, Rabbi gabroottansaa millata. بعينه الرحمة، ija rahmataatiin millata. فيغفر لكل مسلم وكل مؤمن ومؤمنة، nama muuminaa fi muumintittii ta'e hunda Rabbi godhiin isaanii dura godhu, milkiin bu'uuraa Rabbiin isaanii araaramuudha. Rabbi isaaniif araarama. إلا رجلين، nama lama male. Nama waa lama qabu keessaa baasaa, waraqaan isaa dukkanooytuudha, baasaa ja'ani Rabbi سبحانه وتعالى. Nama hujii lama, nama sochi gocha lama dalage, ummata kana lameen kana malee hunda Rabbi millatee gabaasa Shaabaanaa irratti Rabbi maara. Inni duraa إلا مشرك وشحناء، mushrika keessaa baasaa ja'an. Nama Rabbitti waa sharraksiisu, falanfalii kan dalagu, himtee himaa kan beeku, nama shirkii dalagu, waan Rabbitti kan sharraksiisu keessaa baasaa. Nama kana galmeessaa dukkana keessaa baasaa, qalamni isaa mul'atu, hanga toobatuu keessaa baasaa ja'ani Rabbi. سبحان الله. Inni itti aanu إلا رجلين كانت بينهما شحناء، nama lama kan haasida keessaa baasaa ja'ani. Warra hinaaffaan dachii garaan galchite, ummata qomti isaanii fayyaan qabne, ummata wal jibbaa, jara lameen san, warra wal jibbuu fi wal hassadu keessaa baasaa ja'anii. Haasida waraqaansaa gurraattiidha, keessaa achi baasaa. Ummanni qalbii isaanii nagaa qabduu fi ummanni toohinni isaanii qulqulluu san hunda Rabbi فيغفر الله لهم، isaan maara jee Rabbi سبحانه وتعالى. Akkasitti araaramaaf warra shirkiitii fi warra jibbansaa, warra hiqdii, warra haasidaa kan. Hinaaffaan bakka hiqdiitiin geeyse, summii hinaaffaatiin ka mokkorame, waldhabbii amata guutuu kan harkisanii wal jibbaan as gayan, ummata onneen isaanii fayyaa hin qabne, ka walitti nagaya hin qabne, ka wal lolanii haasidummaan wal jibban, baasaa faayilii ummata kana keessaa ja'aani. Warri Rabbiin galmee isaanii baase kun akkasuma faayiliin isaanii rarra'ee hafa. Hanga Ramadaanni gahuu namtichi yoo toobbate, hanga Ramadaanni gahuu yeroon isaaf kenname, gaafa Ramadaanni seenees gama Rabbii yoo toobbate, faayilii guyyaa baajanni amatatti aanu qabamu san achi keessatti Rabbiin yoo irraa jijjiirame irraa jijjiiruu danda'a. Namni Sha'abaana jibbannaan jalqabe, namni Sha'abaana histiin eegale, Ramadaan akkuma makashoo kanatti goggogaan dhaabbata jechuudha. Ista'id min alaana, ammarraatti qophaawi. Hadhooytuun dawaa ka dhuguu qaban hadhooytuu summii haasidummaati. Hadhooytuu summii jibbansaati. Hadhooytuu summii shirkiiti.